በአንድና በሁለት ዘርፎች ላይ ብቻ ተንጠልጥሎ የነበረን የኢኮኖሚ እድገት ዳይቨርሲፋይ አድርጋ በግብርና Ministeerri hojii fi ogummaa Itoophiyaa dameen dinagdee damdaneessaa lammiileef carraa hojii babal'isuun bu'aa guddaa argamsiisaa akka jiru ibseera. Misoomni damdaneessaa Itoophiyaa damee qonnaa, indaastirii, albuudaa, turizimii fi dijitaalaa irratti guddina biyyattii saffisiisuuf carraa kan uumuudha. Bu'aan tarkaanfataa misooma dinagdee adda addaan kun oomishtummaa fooyyessuu, daldalaa fi investimentii jajjabeessuun lammiileef fayyadamummaa hunda galeessaa uumuudhaan faayidaa olaanaa gumaachuu irratti argama. Fooyya'insi dinagdee manneelee Itoophiyaa damee dinagdee magaalaa fi baadiyyaatti jiru kakaasuun lammiileen hedduu carraa hojii irratti damee hundaan akka fayyadaman taasisaa jira. Ministeerri deetaan hojii fi ogummaa Salamoon Sookaa haaromsi dinagdee biyyattii sirna dinagdee qonnaan durfamurraa gara sirna dinagdee adda addaatti ce'uu dandeessiseera jedhaniiru. Kunis filannoowwan oomisha Itoophiyaa babal'isuun oomishtummaa dameelee hundaan guddisuun carraa guddaa dinagdee fi dorgomtummaa biyyattii cimsuu himaniiru. Sirna dinagdee damdaneessaatiin qonnaa, indaastirii, albuudaa, turizimii fi ICT keessatti bu'aan gaarii argamuu fi carraan hojii hedduunis uumamuu dubbataniiru. Karaa biraatiinis carraa hojii babal'isuun Itoophiyaan mallattoo badhaadhinaa Afrikaa taasisuuf mul'ata bu'uuraa ka'aa jiraachuu ibsaniiru. Carraa hojii lammiilee babal'isuu fi filannoowwan guddina dinagdee adda addaa Itoophiyaa waliin wal simsiisuuf ciminaan hojjechuu akka itti fufuu mirkaneessaniiru. Waggoota sadanitti aanan keessatti lammiileen miiliyoona 16 carraa hojii biyya keessaan lammiilee miiliyoona 3.5 immoo carraa hojii biyya alaarraa fayyadamoo taasisuuf karoorri qophaa'aa jiraachuu beeksisaniiru. በእናቶች ሞት በህፃናት በዘላቂ ጤና ግቦች ተላላፊ ያልሆኑ በሽታዎች በወረርሽኞች በአየር ለውጥ በተለያዩ ነገሮች በሚመጡ ችግሮች ላይ በጋራ ኢትዮጵያን ዱዋ ሃዶሊ ፊ ዳይመን ሂርሱፍ ቢዮታ አፍሪካ ፈኬኛ ካንታን tarkaanfiiwwan bu'aa qabeessa ta'an hojiirra oolchuu dandeesseetti jedhan ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaaba. Fayyaa fi soorata daa'imman Afrikaa dubartootaa fi ga'eessotaa fooyyessuuf kan kaayyeeffate konferensiin kaawuntdaawun 2030 Addis Ababaatti gaggeeffamu eegaleera. Konferensii kanarratti qaamoliin biyyoota Afrikaa adda addaa irraa bahan imaammata fayyaa baasan irratti hirmaataa jiru. Yaa'ichi ragaalee biyyaalessaa fi maddoota odeeffannoo saayinsawaa ta'an bal'inaan walitti qabuu fi xiinxaluu irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, akkasumas odeeffannoo xiinxalamee imaammata fayyaa dhaqqabamummaa haqa qabeessaa ta'e taasisuu fi galteewwan ijaarsaa sirna fayyaa argachuuf faayidaa akka qabu ibsameera. Ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa konferensiin kun waltajjii biyyoonni galmoota misooma itti fufiinsaa qaban 2030 galmaan gahuuf keessumaa fayyaa haadholii fi daa'imman irratti jijjiirama argamee waliin ta'anii konferensichi Itoophiyaan du'aa haadholii fi daa'immanii haala olaanaan hir'isuu ishee ilaalchisee waltajjii muuxannoo fi barumsa argattee ittiin qooduuf akka ta'e ibsaniiru. Itoophiyaan waggoottan muraasaan darbanitti du'aa haadholii fi daa'imman hir'isuu keessatti jijjiirama guddaa galmeessisteetti. Kanaanis du'a daa'immanii fi haadholii irratti dhaqqabu haala olaanaa ta'een hir'isuun kan danda'ame yoo ta'u, muuxannoon kunis biyyoota Afrikaa hedduuf fakkeenya ta'uu kan danda'e akka ta'e himaniiru. Damee fayyaatiin hawaasni tajaajila fooyya'aa ta'e argachaa jiraachuu qajeelchi fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo beeksise. Qajeelchi fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo raawwii hojii joota 11 darban irratti gamaagama gaggeesseera. Itti gaafatamaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Usmaan Alii barichi hawaasni tajaajila fayyaa fooyya'aa kan itti argate ta'uu eeranii deeggarsaa fi hordooffii aanaalee fi ganda hunda irratti taasifameen bu'aa fiduu dandeenyeerra jedhaniiru. Itti dabaluudhaanis jijjiirama argame kanaan osoo hin qufin muuxannoo waggaa darbeerraa fudhannee waggaa dhufuu hanqinaalee jiran guutuun karoora keenyaa guutummaatti kan milkeessinu ta'uu qabaa jedhaniiru. Gama piroojektotaatiin baroota darban keessatti piroojektonni 14 kan jalqabaman yoo ta'u, isaan keessaa 11 xumuruun 3 qofti hafuun isaanii damichaaf xiyyeeffannoon kennamuusaa agarsiisaa jedhaniiru. መደበኛ ምዝገባ ወይም ከ1 ሚሊዮን በላይ የሚሆኑ ዜጎችን ምዝገባ ያካሄድንበት ሁኔታ ነው ያለው ማለት ነው። በእቅድ ደረጃ 982801 እቅድ ይዘን 1,56,406 የሚሆን ወይም የእቅዳችን 170%
የፈጸምንበት ሁኔታ ነው ያለው። ናኖ አማራቲ ገልሜን ታቴ ሙርቴሶ ቴክኖሎጂ ዲጂታላቲን አከ ዴገረሙ ታሲሱን ተጃጅሊ ሀቀ ቀቤሳፊ ደቀበማ ተየ አከ ጅራቱፍ ገርጋሩ ኢፎሜራ ወገንቱን ተጃጅለ ከና ማዛ በዛብህ ገልሜን ታቴ ሙርቴሶ ናንቸ ኬሰቲ ራወተመን ቴክኖሎጂ ዲጂታላቲን ዴገረሙን ኢሳኒ ተጃጅሊ ከነሙ ሀቀ ቀቤሳፊ ደቀበማ ታሲሰኒሩ ጀደኒሩ በረባጀታ ከነቲስ ገልሜን ታቴ ወሙርቴሶ ኩመ ዲበሰገሊ ፊ ኩመ ሰዴተሚ ለማፊ ኢበሰዴት ዳሎታ ዱአ ጉዲፈቻ ጋይላፊ ወሊኩ ራወቹፍ ከሮርፈሜ ሃንጋማቲ ዲቤንታ ዲበቶኮ ፊ ቶርባ ገልማው ኤረኒሩ በኬወን ተጃጅሊ ገልሜ ኢtti kennamu kuma afuri ol keessa ibbashaniif torbaatama teknooloojiin kan deeggaraman ta'uu ibsaniiru. Kanaanis hojimaanni qindaa jiraachuu irra darbee hojiin hubannoo uumuu hedduun hojjetamus yaadachisaniiru. Dandeettiin galmee qabeenyaa karaa teknooloojii dijitaalaa gaggeessuun baasii mootummaa qusachuu qofaa osoo hin taane odeeffannoo qulqullinaa fi saffisaan argachuu akka danda'amu taasiseera jechuun eeraniiru. Naannichatti waggoottan 5 darban hojii qindaa'aa ta'e hojjechuun taateewwan miiliyoona 5 ol galmeessuun danda'ameera jedhaniiru. To strengthen the regional power integration and power trade. As we have been providing power for the rest part of Africa, we will just keep on doing the same. Tarsimoo humna ibsaa itti fufiinsaa qabuu fi amansiisaa ta'e naannoo hundatti dhaqqabamaa taasisuu kan dandeessisuu qophaa'aa jiraachuu Ministeerri Bishaanii fi Enerjii beeksise. Ministeerri Bishaanii fi Enerjii raawwii sagantaa dhaqqabamummaa humna ibsaa biyyaalessaa marsaa 3ffaa irratti marii gaggeesseera. Ministeerri Deetaan Damee Misooma Enerjii Injiinar Sultaan Walii humni ibsaa guddinaa fi sochii misoomaa gosa kamiifuu murteessaa ta'uu ibsaniiru. Badhaadhina guddinaa fi misooma itti fufiinsaa Itoophiyaaf annisaa gatii madaalawaa haaromfamuu danda'u itti fufiinsaa qabuu fi amanamaa ta'e dhiyeessuun barbaachisaa ta'uu ibsaniiru. Hojiirra oolmaan sagantaa dhaqqabamummaa humna ibsaa 1ffaa fi 2ffaan hawaasa baadiyyaa qaamolee sarara guddichaarraa fagaatanii argamaniif teknooloojii aduurraa fayyadamaa taasisuu irratti hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Hojiirra oolmaan sagantichaa marsaa 3ffaa annisaa qulqulluu jijjiirama qilleensaa dandamatuu babal'isuu hojii oomishtummaa dursa kennuu adeemsa dijitaalaayizeeshinii damichaa cimsuu irratti kan xiyyeeffatee ta'uu ibsaniiru. Raawwii marsaa kanaatiif doolaarri biliyoona 18 ol akka barbaachisu eeruun walitti hidhamiinsa annisaa naannawichaa cimsuu fi biyyoota Afrikaa biroof annisaa dhiyeessuuf tattaaffiin taasifamaa akka jirus ibsaniiru. Hojii gaggeessaan humna elektirikii Itoophiyaa Injiinar Ashabbir Baalchaa ijaarsi buufataalee humna maddisiisuu dabarsuu fi raabsuu cimee kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. Karoorri kun bara 2035tti guutummaa biyyattiif humna ibsaa dhiyeessuuf akka ta'e ibsaniiru.